please waan tokko adda baafa kun amma nuti platformii gubbaa jirra miidiyaa gubbaa jirra nama hedduutu nu dhageeffata jalatti waan silaa yoo dandeenye hamma dandeenye tokko waan haqa qabuuf waan ragaa qabu usu asirratti haasofne namni nu dhageeffatu sun nu hubata jechuudha. Tarii gaafii yoo qabaate namni zela taa'ee dhageeffatu barreeffamaan nu gaafachuu ni danda'a. Kanaafi Oromoon maal ta'aa jiran maal akka ta'aa jiru tolchinee waliin keessa jirra argaa jirra. Oromoo akkaataa ta'aaru kana eenyutu akkas taasisaara tolchinee dhibbatti waan beenyudha waan qaritti achi qabnu miti. Furmaanni inni kun nama Oromoo ifaan ifatti itti dhaadate inni kun nama Oromoo ibsa waraanaa itti ibse inni kun nama Oromoo lola itti labse inni kun nama meeshaa hammayyaawaa ta'een Oromoo lola itti labse still rukutaa jiru jechuudha. Kanarraa wanti barbaadu maaltu jira? Okay, Oromoo balbala itti cufanii halkan tokko yoo nama 28 qanan Oromoo nama 50 boolla qochitanii akka naannoo Arsiitti waa argitan nama haganaa yoo awwaalan eessa jira inni kun? Because of he created abdiin namni jedhamtu kun waraanni bilisummaa Oromoo bifa hedduu akka qabutti tarreessite. Waan tokko walii haa hubannu tarii akkaataan ati itti ibsite sun yoo akka nama itti yaada sii deebisu ta'e welcome walii gallaa jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee kan innumti waraana Oromoo ummata isaa irraa wal jibbisiisuuf ijaare anis beek atis beekta. Isa kana ammoo waraanni bilisummaa Oromoo haqaaf falmatu qabee nutti agarsiisaa ture atis argiteerta. Kamaqaa isaatiin ijaaran kan Shimallis Abdiisaa ijaare ka Abiy Ahmad create godhe. Dhageeffadhu. Abiy Ahmad create godhe Shimallis Abdiisaa ni ijaare. Eenyu fakkeessee waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee aartee ittiidhee sadarkaa Oromoo ukkaamsaa kaan ajjeessaa maallaqa miiliyoonotaan gaafachiisaa turetu jira jechuudha. Isa kana inni haqaaf falmu isma san qabee hawaasatti agarsiisaa ture. Kana yoo akkasitti haasoftee jiraatte welcome kana walii galla. Kanaan ala waraanni bilisummaa Oromoo inni gosa kamii wanti jedhu gosa kam akka ta'e amma isumarra amma sii jedhe kana hubachuu dandeetta. Inni kun gosuma amma warra inni Oromoo balleessuuf deemu ilalaal. Taankiin injifachuu dadhabee dirooniin injifachuu dadhabee waa hedduun injifachuu dadhabee faayinaalii isa fakkeessee ofii isaatii ijaaree gadi baasu. Si'a meeqa qabee Oromootti mul'ise gootichi si'a meeqa qabee Oromootti mul'ise warra miiliyoonotaan maqaa waraana bilisummaa Oromootiin qabee uummata saamaa ture. So many times.